daf kilaboonni morkataa jiran akkuma jirutti ta'ee ammoo Champions League Awurooppaadha argachuudhaaf akkasumas dorgommiiwwan Liigii Awurooppaa fi Conference League Awurooppaa argachuudhaaf kana booda morkiin kilaboonni taasisan cimee itti fufeera. Shaampiyoonummaadhaaf Arsenaal fi Manchester City akkuma jirutti itti fufaniiru. Tapha cimaa kaleessa Anfield Roaditti ammoo gareen Jurgen Klopp fi Ange Postecogluudhaan leenji'a Tottenham morkiin walitti fidee injifannoo Liverpool goolii 4 fi 2 kan inni xumurame. Tapha kana keessumattuu Liverpool boqonnaa dura taphicha dhiibbaa uumee caalee taphataadha kan inni ture. walumaa gala Liverpool tapha kanaan olaantummaa irratti fudhateera jechuun ni danda'ama. Tottenham irratti kubbaawwan 25 gara goolii Tottenhamitti yaalee ture. Tapha kanaan kaleessa Liverpool jechuudha kubbaan 13 kallattii sirrii kan eeggatteedha gama Liverpoolitiin. Tottenham 11 yaalee kubbaa 6 kallattii sirrii kan eeggatte turte. Tapha kaleessaa kanaan Muhammad Salah daqiiqaa 16 irratti goolii galcheen kan Liverpool dursa qabsiise. Sana boodas Andy Robertson daqiiqaa 45 irratti boqonnaa ba'uuf yeroo jedhanitti goolii lammaffaa dabalee boqonnaa ba'an Liverpool dursaadha. Cody Gakpo boqonnaa booda daqiiqaa 50 irratti goolii sadaffaa. Harvey Elliott ammoo daqiiqaa 59 irratti goolii hawwattuu keessumattuu taphataan kun bara kana gooliiwwan hawwattuu akkasii galchuun itti barateera fakkaata. Kaleessa ammoo yaardii 20 irratti fageenya yaardii 20 irratti goolii arfaffaa Liverpool galchee Liverpool goolii 4-0 dhaan Tottenham dursaadha kan inni ture. Sana booda Tottenham tapha kaleessaa kanaan gara taphaatti deebi'uudhaaf yaalanii turani garuu gara daqiiqaa xumuraati irratti malee sochiin isaanii kun Richarlison daqiiqaa 72 irratti goolii galchee. Sana booda ammoo walitti aansanii daqiiqaa 5 keessatti isaan Hungmin goolii lammaffaa galchee ilmaayyuu Tottenham tapha kana dhiibbaa uumuudhaaf yaalee ture. fi sana ol bara tokko keessatti galchuudhaan taphataa Liverpool keessatti seenaa olaanaa qabu ta'uusaa ittiin mirkaneeffateera. Bara kanas goolii 18ffaa isaati kanaan Premier League Englandin galchee. Akkuma beekamu tapha West Ham irratti Jurgen Klopp waliin walitti muufatanii jechoota walirratti darbachaa turuun isaanii ni yaadatama. Jechoonni kun kan qoosaati yaada jedhudha. Jurgen Klopp isaan dubbatanii inni taphataa dargaggeessaa yeroo kanaan gorsuu miti yaada jedhudha. Keessumattuu Tottenham ammoo bara 2004 booda yeroo jalqabaatiif taphoota 4 walitti aansee kan inni mo'atame jechuudha. Taphoota 26 darbaniin ammoo tapha lama qofaan osoo gooliin keessummeessin kan ba'e taphoota 24 irratti Tottenham irratti gooliin galeera. Imalli Tottenham bara kana akka jalqabaa sana fooyyee akka hin taane kan namatti agarsiisudha. Ange Postecoglou garuu namoonni Tottenham Harry Kane malee taphachaa akka jiru beekuu qabu, dagachuu hin qabu yaada jedhudha kan isaan kaasanii. Garuu ammas fuulduratti morkataa cimaa ta'uudhaaf yookaan immoo garee jijjiirama keessa jiru ijaaraa akka jiru namoonni beekuu qabudha. Xiinsammuu irratti hojjechuudha qabna taphattoota akkasuma immoo qindeessuudha qabna. Kanaan alatti ammoo guutummaatti Tottenham bara itti jijjiirama barbaachisa. Jijjiiramni haaraan Tottenham keessatti ni barbaachisa jechuudhaan Ange Postecoglou leenjisaan Tottenham taphichaan booda kaleessa kan isaan dubbatanii Jurgen Klopp injifachuu isaaniitti gammadanii tariitii waa'ee Mo Salah akkasuma immoo turmaata Premier League liigicha keessatti shaampiyoonummaadhaaf qaban ilaalchisee ammatti tariitii Arsenaal fi Manchester City gara shaampiyoonummaatti dhiyaataniiru yaada jedhudha. Mo Salah Liverpool waliin ni tura jedhamee gaafatame kun anaan hin ilaallatu hooggantoonni kilabichaa deebii itti kennuu qabu jedheera Jurgen Klopp jechuudha. Kaleessuma Chelsea goolii 5-0 dhaan West Ham United mo'atee sadarkaa 7ffaa Manchester United irraa fudhateera. Gareen Mauricio Pochettino leenjii kun as enya fooyya'eera jechuun ni danda'ama. Keessumattuu hirmaannaa dorgommiilee Awurooppaa kan akka Conference League Awurooppaatti argachuudhaaf kana booda carraadha kan inni qabu. Cole Palmer goolii 21ffaadha Premier League England kaleessa kan inni galchee. Sana alatti Conor Gallagher akkasuma Madueke fi Nicholas Jackson ammoo goolii 2 kaleessan galcheera tapha kanaan jechuudha. Gareen David Moyes leenjoo West Ham United ammoo ga'umsa gadi aanaa mul'isaa jiru itti fufeera. David Moyes inumaayuu kilabichaa waliin gargar ba'uun isaa kan murtaa'ee jechaa jiru miidiyaanonni. Lammiin England Cole Palmer kaleessa keessumattuu goolii 21ffaa yeroo galchuutti taphataa sadaffaa seenaa Premier League England umurii 21 gadi ta'ee goolii 30 keessatti hirmaate yookaan qooda qabu ta'eera. Goolii 21 Premier League England galchee 9 hiriyoota isaatiif minjeessee kenneera. Taphataan kun Manchester City gadi lakkisee gara Chelsea erga imalee taphataa murteessaa ta'uusaa kan inni ittiin mirkaneesse. Diago Costa dhaan boodatti ammoo taphataa
taphataa Chelseadhaaf goolii 20 fi sana ol galche ta'uudhaan taphataan kun kan inni seenaa kana qooddate. Brighton kaleessuma goolii 1-0dhaan Aston Villa mo'ateera. Aston Villa kaleessa osoo injifate ta'e carraa Champions League Awurooppaa irratti hirmaachuusaa ni mirkaneeffata ture. Amma qabxii 7 Tottenham irraa caaleeti kan inni sadarkaa sadaffaa irra jiru kaleessa osoo kan mo'ate ta'eeti gamanuma hirmaannaa Champions League Awurooppaa warra biraa osoo hin eegin mataa ofiitiin ni murteeffata ta'a ture. Amma kaleessa mo'atamuu isaatiin kana booda taphoota hafan irratti qabxiin itti aanuun hiree isaa kan inni murteeffatu ni ta'a. Premier League England kana sanbata kilaboonni shaampiyoonummaadhaaf morkatan lamaan injifataniiru. Arsenal goolii 3-0dhaan Bournemouth mo'ateera. Qabxii 83 liigicha dursummaa isaa itti fufeera. Bukaayoo Saakaan peenaalitiidhaan akkasuma immoo Leandro Trossard, Declan Rice gooliiwwan injifannoo Arsenal galchaniiru. Taphoota lamaan hafaniin tariitii Manchester City mo'atamee yookaan kan qixa ba'u yoo ta'e Arsenal taphoota lamaan hafan kan mo'atu taanaan gamanuma waggoota 20 booda shaampiyoonii ta'uusaa kan itti mirkaneeffatu ta'a. Qabxii Manchester City irratti hundaa'ee jechuudha. Sanbatuma Manchester City goolii 5-1 Wolves injifateera. Tapha kanaan Erling Haaland goolii 4 galcheera. Taphataan kun keessumattuu qeeqamaa ture. Taphattoonni akka Roy Keane fan qeeqadha ture. Tapha kanaan kalee sanbataa kanaan goolii 4 galchee namoota akka Roy Keane yaada yookaan immoo jechaan ittiin deebii isaaniif deebisu hin qabu jechuudhaan qeeqa isarratti ka'aa tureefis deebii kenneera. Goolii 25ffaa Premier League England kan inni bara kanaan galche jechuudha. Hatriikii 9ffaa Manchester City kan inni hojjete. Taphataa umrii 23 kun walumaa gala kubbaa miilaa isaa keessatti hatriikii 21ffaa hojjechuu isaati taphataan kun jechuudha. Manchester City keessatti bara darbe Champions League Awurooppaa kilabichi akka injifatuuf seenaa isaa keessatti taphataa murteessaadha ture. Bara kana sababa miidhamaatiin wal qabatee Kevin De Bruyne akka duriitiitti dirree keessatti miidhamaa wal qabatee taphachuu dhabuun goolii hedduu galchuurraa Erling Haaland hamma tokko gadi buusee ture. Amma garuu goolii 25 gaateera. Premier League England taphoota 3 qaba. Kanaan booda tariitii bara darbe liigichaan goolii hedduu galchuudhaan taphataan kun goolii 36 Premier League England galchuun isaa ni yaadatama. Goolii 5ffaa ammoo Julian Alvarez galcheera. Tapha kanaanii Yohan Hichaan ammoo goolii takkiitti Wolves mo'atamurraa hin oolchine galcheera. Taphoota sanbataa kan birootiin Newcastle United goolii 4-1 Bournemouth mo'ateera. Nottingham Forest 3-1 Sheffield United injifateera. Sheffield tapha kanaan goolii 100 keessummeessuudhaan rikoordii bara 1990 394 Swindon Town qabamee ture qooddateera. Premier League England keessaas gaggeeffamuusaa itti mirkaneeffateera. Sheffield United kana alatti ammoo Fulham fi Brentford goolii malee dhaqiixa kan isaan baane. Har'a itti fuudhan Manchester United Crystal Palace waliin ni taphata. Harry Maguire tapha kana miidhameera. Torbeewwan 3 dhufaniif hin taphatu jedhameera. Tariitii Manchester United sadarkaan 7ffaan Chelsea irraa fudhatameera deeffachuudhaaf morkii har'aa kanaan Crystal Palace irraa gamanuma taphni isaan eeggatu tapha salphaa miti jechuudha. Kanaanis Erik ten Hag tariitii hirmaannaa Conference League Awurooppaa illee argachuudhaaf kan isaan itti morkatanii tarii Harry Maguire tapha Chelsea Manchester City waliin waancaa ifeetiin xumuraaf ga'anii fi taphachuu danda'a jedhamaati kan isaan jiru. Odeeffannoo La Liga Spain Real Madrid ammoo yeroo 36ffaadhaaf shaampiyoonii La Liga Spain ta'uusaa mirkaneeffateera. Kilabni warra Los Blancos Real Madrid taphoota 28 darbaniis osoo hin mo'atamin imalaadha kan inni ture. Sanbata darbe Kaadiziin goolii 3-0dhaan mo'achuudhaan Barcelonaan ammoo Gironaadhaan mo'atamuu isaatiin wal qabate osoo taphoonni 4 isaan hafuu gareen Carlo Ancelottiidha kun dargaggoota walitti qindeessee taphattoota muuxannoo qaban waliin jechuudha. Bara kana shaampiyoonii La Liga Spain ta'uusaa itti mirkaneeffateera. Tapha sanbataa kanaan Real Madrid Brahim Diaz goolii 1 akkasuma Jude Bellingham fi Joselu gooliiwwan 3 Real Madrid yeroo 36ffaadhaaf shaampiyoonii Spain ittiin ta'e galchaniiru. Jude Bellingham goolii 22 galchuudhaan kubbaa 8 yoo isaatiif minjeessee kenneera. Bara jalqabaa bara kana Dortmund irraa gara La Liga yookaan immoo Real Madrid kan imale taphataan kun yeroo jalqabaatiif garas imalee baruma jalqabaatiif shaampiyoonii Spain ta'uusaa kan itti mirkaneeffateedha. Waancaa mo'attoota Spainiin Real Madrid waliin fudhateera. Jude Bellingham Champions League Awurooppaatiin walakkaa xumuraatiin gaanii tapha jalqabaatiin gara Jarman imalanii qixa baanii deebi'aniiru. Dirree ofii irratti tapha hafe kan injifatan ta'e xumuraaf kan darban yoo ta'e waancaa 3 bara kana Real
Real Madrid waliin taphataan kun kan mirkaneeffatu ta'a. Taphattoonni akka Rudi Garfani, Shawamini akkasuma immoo kan akka Camavinga faanis waancaa isaanii jalqabaati La Ligaadhaan kan isaan Real Madrid waliin bara kana fudhatanii addatti garuu Jude Bellingham bara kana dinqisiifannaa guddaa argateera. Taphattoota badhaasa Ballon d'Or bara itti aanu kana fudhachuudhaaf carraa olaanaa qaban keessaa isa tokkodha. Waancaa Awurooppaatiin England waliin keessumattuu taphataan kun tariitii kan injifatu yoo ta'e badhaasa Ballon d'Ortiif Jude Bellingham dura kan dhaabbatu kan injira fakkaatu. Sababni isaa taphataan kun sarara gidduura taphataa gooliiwwan inni galchaa jiru garuu taphataa sarara fuulduraa kan Real Madrid osoo hin taane La Ligaatitti taphattoonni hamma isaa goolii galchan hin jiran bara kana gamanuma Jude Bellingham milkaa'insi isaa bara jalqabaatiin La Liga Spain keessatti itti fufeera. Gama biraatiin Luka Modric walumaa gala waancaa 25ffaasaa Real Madrid waliin fudhatee taphattoota seena qabeeyyii Real Madrid keessaa tokko ta'uusaa kan itti mirkaneeffatedha. Akkuma jalqaba kaase Barcelonaan Gironaadhaan goolii 4-2 mo'atameera. walumaa gala bara kana Barcelonaan Gironaadhaan goolii 8-4 mo'atamuu isaati. Tapha jalqabaatis istaadiyeemuma Barcelona deemanii goolii 4-2 Gironaan mo'achuun isaa ni yaadatama. Gironaan ammoo hirmaannaa Champions League Awurooppaa seenaa isaa keessatti yeroo jalqabaatiif mirkaneeffateera. Kilabni kun keessumattuu La Liga keessatti hirmaachuu kan eegale baroota as dhiyoodha. Imalli bara kana taasisan garuu kilaboota akka Atletico Madrid fa'aa caalanii morkattummaa keessatti Champions League Awurooppaa keessatti hirmaannaa kan isaanii ittiin argatanii. Atletico Madrid goolii 1-0dhaan Mallorca mo'ateera. Odeeffannoowwan gaggabaaboo isinitti himuudhaaf PSV Eindhoven shaampiyoonii Eredivisie kan Neezerlaand ta'uusaa mirkaneeffateera. Kaleessa goolii 4-2 Sparta Rotterdam mo'achuudhaan PSV Eindhoven taphoonni lama osoo hafanuu shaampiyoonii Eredivisie ta'uusaa kan inni mirkaneeffate. Liigii Portugaaliin ammoo Sporting Lisbon shaampiyoonii ta'uusaa itti mirkaneeffateeti kan jiru. Serie Italy dursee Inter Milan shaampiyoonii ittiin ta'een ammoo kaleessa taphoota taphatamanii dabalatee Juventus fi Roomaan kaleessa qixa ba'anii hirmaannaa Champions League Awurooppaatiif kan isaan morkatanii AC Milaanis goolii 3 Genoa waliin qixa kan hin bahe. Sanbata Inter Milan mo'ameera Sassuoloodhaan goolii 1-0dhaan Serie Italy